Amma immoo akkama suuraan achi bahu mul'ataa jirutti suuraa aaraatu jira, waan garaagaraa boba'aa jira, dhukaasis jira jedhama. Mee walitti qabii maaltu jira? Dhukaasni illee jira. Mooraa ganama wanta ture. Ijoolleen gadda uummata Wallaggaa irraa dhume san agarsiifanna jetteeti. Uffata gurraacha uffattee yeroo istaadiyooma kajaa'amuuf baatee gaddeeffachuu jirtu. Makalaakaa federaalaa dhufanii boombiis darbatanii ijoollee reebicha maneedhaa guuranii nama yoo xiqqaate nama 200 ol akkasuma ta'ansaa yoo tilmaamame fuudhanii maneedhaa geessanii hidhanna. Kun amma yoo ijoolleen mooraa ganda jayii gaamtu teeknoo hiriira ba'an jechuun ijoollee sana hidhaa irraa nu gallakkisaa maaliif nurraa hidhamanii sagalee teenya quuqama teenya ajjechaa teenya hiriira nagayaatiin ibsachuu barbaanna. Maaliif akkana nuyi sanii ijoollee keenya nu gadhiisaa sababa jawaamuu irratti reebichaa fi ulee fi boombii fi boombii hundatti darbanii ila haga ijoolleen tun hawaasa keessa baatee illee hawaasa keessa horiitee hawaasni illee tasgabbii kana uumuus hin dandeenye ila ammaan tanaan poolisiin federaalaa fi oromiyaa poolisiin makalaakiyaan waan dhukaasa dhageessisaa jiru argamaa jechuudha. Tole san booda maaltu ta'e amma erga isaan hiriira gochuu yaalanii booda maaltu ta'e amma akka yeroo muraasa booda amma sa'aatiin si bilbilu kanaatti dhukaasa guddaatu ture jedhama waan akka gommaa fakkaatus boba'aa ture. Mee akkamitti jalqabe wanni kun? Wanni kun akkatti jalqabe ijoolleen immoo hiriira nagayaa baanee ibsannaa yeroo jiru mirgi hiriiraallee sarbamee jechuudha. Hiriira nagayaa bahuudhaaf dhorkamee hiriirri kun akka biyyattiittis yoo nagayaan ba'e barataan mirga lubbuun jiraachuutu qabaachuu hin dandeenye jechuudha. Jiraachuun isaatu bakka namatti ulfaata. Haromayaa yuunivarsiitiin osoo iddoo barnootaa hin taane iddoo Iraanii fi Ameerikaa fakkaattee jirtu agarsiisaa jechuudha. Gommaan boba'uusanis alaatatti wataaddarri jiru san hedduu natti ulfaata. Mee waraanni yookiin immoo poolisiin amma barattoota irratti tarkaanfii fudhatee fi fudhataa jiru kun warruma mooraa yuunivarsiitii Haromayaa turan immoo magaalaa keessaa sitti fe'an immoo qaama poolisa qofa moo waraana dabalateeti? Mee isa kan adda nu baasa. Qaamni kun waraana illee dabalateeti jira. Mooraa keessaas kan jiru jira, alarraayis kan dhufanii jiran. Lama ta'anii jechaadha? Lama ta'anii duraas mooraa keessaas jiru, makalaakiyaanis jiru, federaalliinis jiru. Barattoota kana amma ni dhaanan moo kallattiin itti dhukaasan immoo akkami miidhaan ga'ee maal fakkaata? Mee isa kanas nu ibsi. Miidhaan hanga ammaatti ga'e waan hin beekuun qabu garuu barattoonni hidhamaniif reebamanii fi harkaman gisee tumamanis garuu jiru wanti tokko. Tilmaamaan yoo barattoonni hidhaman gara 200 ta'u jette waan kun hagam qabatamaadha? Wanni kun akka hanga 200 akka ga'e garuu eegas boodallee guuruu waan jiraniif beekuun danda'u. Lakkoofsa isaanii Haromayaa illee fayyadamee jira. Mooraa gibbii tana fuulduratti illee fayyadamee jira. Qabalee baatee araddaa baatee bulchiinsa magaalaa jala kan jirtu kanatti illee warroottan hidhaman jiran. Rasaasi baay'inaan dhukaafamaa ture jedhama. Rasaasuma sasirnaati mataarra qabanii dhukaasu moo kallattiin itti dhukaasu? Mataarra qabaniitis ni dhukaasan. Rasaasa kan kallattii kaan ammoo ciis boombiidha. Boombii haraate kan dhukaasaa jiru. Rasaasa immoo boodarra eegalanii jiran. Rasaasuma isuma dhahee nama ajjeesu sana kallattiidhaan dhukaasu. Isuma ibiddaas eegas booda ijibbaata taanaan dhahuu eegalan. Ijoolleen durarra baatee mooraa gadhiiftee baatee hawaasa keessa ol ari'aa jirti jechuudha. Isaan rasaasa dhahuu eegalan. Amma waan kana gara haala hin barbaachifneetti gara jeequmsaatti kan geesse humna hidhataa mootummaati jechuu keeti? Humna hidhataa mootummaati. Humna hidhataa mootummaa akkatti ta'e ijoolleen kun bifa tasgabbiin baate ammaan duraas hiriira ba'anii ibsachaa galanii waan jiraniif gadda agarsiisanii deebi'uu waan takka rakkoo hin qabu. Kuni gadda yoo ibsatan mirga fiiti namuu kanarratti dhukaasni maaltu fide? Mooraa jeequmsaa isaaniitti nu godhu jira. Maali kun? Komaandii booskii nurra lakkamtees maaliif godhu ta'uu qaba kun? Humnitiin nurratti hidhatte kun barataan kun iskiriiptoo fi wanta harkaa qaba bila san maaltu fide? Tole akka amma bal'inaan waamicha adda addaa darbaa jirutti uummati Oromoo guutummaatti bahaas dhiyaas kaabaas kibbaas Oromoota godina Wallagga keessa jiran, Gujii keessa jiran, Boorana keessa jiran waraana mootummaa amma biyya bulchuun dhumaa jiran kanaaf sagalee ta'aa. Komaandi poostiin kun jiruuf jireenya uummataa bal'eesseera. Kun nurraa ka'u mirgi uummataa
haadha muka jedhu labsiitu baanee sagalee dhageessifannuutu deemaa jira. Isinis akka barataa tokkotti kanumaaf deebii kennuudhaaf na fakkaata har'a kan hiriira ba'aa jirtanii rakkoo maal qaba ba'anii uummata ofiif sagalee karaa nagaan dhageessuun maal rakkoo qaba akka keessanitti maaliif gara tarkaanfii humnaatti barattoota dhiiban? Isan na dhibe mitiyaan isan na dhibe rakkoon barataan uumu maaltu jira hiriira nagaa ba'uun maal qaba kanadha wannummaan ajjechaa fi tumichaa fi reebichaa fi cisboombii fi rasaasa duula rasaasaan irra bonuu eegalame maaliif kun hiriira ba'ee barataan mirgasaa tokko ibsachuu qaba. Yoo biitisaa nagee tasgabbiin qabaanne onneetamtu barnoota nu fudhata barnoota irra nu dirquu qofa osoo hin taane waan gaafii nuti gaafanne waan hin deebiinis jira kan gubbaarraan komaandii booskiif fidan naqan mooraan guutamte waraanaan nuufi waraanni walqixa jechuudha. Yoo xiqqaate galgalaa laayibraarii dheenyee qo'achuun akka jabaadha zaalama booda hin dhiisan jarattiin akkana osoo laayibiraariin agartu tumti. Meemma waraanni keessattuu jechuun poolisii federaalaa. Mee amma maal keessa jirtu gaalli mooraa yuunivarsiitii Haromayaa maal fakkaata amma waan sirni baruuf barsiisuu akkam? Wanni baruu fi barsiisuu ijoolleen bakka gaafiin teenyaa sanga nuu deebiftu wanni nuti gaafannes wanni nuti hiriira irra baane sanga nuu deebiftu hin barannuus jedhu garuu bulchiinsi mooraalleen baradhaa barumsa dhaabuun sirrii miti jedhu isaanis. Garuu waliigaluu hin dandeenye hanga ammaan tanaa gibbiis ni cufnaa yookiin mooraa gadhiiftanii baatu akeekkachiisni jaamus jira. Pireezidaantiin yuunivarsiitichaa maal jedhaa jira qaamaan arguu dandeessanitti yookaan immoo haala jiru tasgabbeessuuf sochiin godhame jira waan argitan qabdu? Haalli tasgabbeessuuf illee godhamu jira isa osoo hin ta'in ammoo qaamota isa jala jiran. Qaamota isa jala jiran hooggantoonni isa jala jiran baay'ee bakka muraasan keessatti rakkoo kana fidusan jechuudha. Inni iyyuu fala wallaaleeti. Ijoolleen baradhaa akkas kajuu fala wallaaleeti gaa namni garuu paawariin irra guddaa gisee ta'e namni tokko guumniti namarra heddummaate namni garuu burjaaja'uus waan danda'uuf jecha bulchiinsi mooraa ejjennuma isaan furataa jechuudha. Baradhaa barumsuma keessan barataan kun maal dhabee hanqina kamtu barataa kanarra jira rakkoon barataa kana dhuftee maalii osoo hin gaafanne. Mooraa haarettuun nama kalaakiyaa na qo'achuun ani hedduu natti ulfaata. Mee pireezidaantii yuunivarsiitii osoo jiru inni waa gochuu hin danda'u naan jette warra jala jiranidha jette akka maal jechuudha kun aangoo hin qabu aangoo isaatti yookaan immoo gaafatama qabutti gargaaramee warra jala jiruun waa gochisuun hin danda'amu? Osoo aangoo qabaate ta'e osoo nifi aangoon isaatu isaan itti furatanii itti deeman ta'e humniti mooraa kana barataa fi barataanii fi waraanni lama waliin fadhu. Barataanis akka waraana tokkooti ka jiru. Fakkeenyaaf barataan ka baratu mataa isaatii fi biyyaa fi malee waraanni dhufeefis dirqamaan barachuu hin danda'u. Waan kana waraana kana baasee haala mijjeessee barataan akka baratamu godhuus kun yoo qaama bulchiisaatiin waan danda'amu jechuudha. Ka isaan lamaa deessaniif ka barataan deessu walitti hin deemu. Qaama kana nagee tasgabbeessuus hin dandeenye. Rakkoo jirtus barataarraa furuu hin dandeenye. Kanaadha jechuu kan hin barbaade. Tole gamee xumura irratti akkuma jalqaba beeksisee isinis sana sababsatuudhaan hiriira baatanii Wallagga keessatti Boorana keessatti Gujii keessatti uummanni haala baay'ee ulfaataa keessa jira. Waraanni mootummaa miidhaa ulfaataa irraan geessisaa akka jiru uummatumti rakkina kana keessa jiru iyyuu karaa adda addaan dhaamsaan beeksifataa jira. Kanaan wal qabsiisuudhaan maaltu ta'uu qabu jettaa dhaamsati akka waliigalaatti uummata Oromoof dabarsitu yoo jiraate. Dhaamsini nan dabarsu ajjechaanis nurraa dhaabbatu hin jaa. Ajjechaan kunis lubba baay'achaa nuti deemaa waan jiru. Mirgi keenyaas wanni nuti gaafatamnes nu deebi'uu furmaanni nuti kennamuudha. Wallagga qofa osoo hin taane Oromiyaa guutuu keessa waan jiran furmaanni akka nu kennamu barbaanna nuti. Malee barataan ajjeefamee bakka hunda du'ee bakka hundatti hidhamuu furmaata jee yaadu. Waa'ee komaandi booskiin akka nurraa ka'u baay'ee deddeebinee gaafannee jirra. Akka gaafannutti illee daranaa waan nutti shidamaa malee waan nurraa wanta ja'amas hin argine. Kanaafuu mootummaan xiyyeeffannaadhaan gallaalee jechuudha dhimma kana akka nurraa dhaabsisuu fi akka komaandi booskis nurraa kaasu gaafannaa jechuudha. Kana barbaadna nuti. Tolee yaada sagalee bilisummaa Oromoof laatteef guddifnee si galatoomfanna. Baay'ee galatoomaa isiniif. Baay'ee nagaan nu jiraadha. Baay'ee nagaan jiraadha. Hello.
Hello, akkam jirtu? Nagaadhaan. Nagaa sagalee bilisummaa Oromoo irraan bilbila haromayaadha. Haromayaadha. Yuunivarsiitii Haromayaa keessatti hiriira bahuudhaaf akka yaaltan yookaan akka sagalee dhageessiftan sanaan wal qabatu rakkoon akka uumame dhageenye mee haala sanarraa amma haalli itti jirru ijoollee hagana ta'e tokko wanti godhanii nu hidhanii turanii. Tole. Ganama yogguu jalqabaa ijoolleen uffata gaddaa wanta gugurraacha uffattee deemaa turte. Achi yogguu san gara kaaffitti yogguu ijoolleen deemtu sa'aatii ganamaa san ijoollee qabanii hidhuu jalqabanii yogguu hidhuu jalqaban nuti uffata gurraacha haala gadda jiru biyya keessa wanta ta'aa jiru kanarraa kan ka'e ijoolleen haala tokko tokko uumanii turanii. Sanirraa amma immoo ijoollee guuranii akkanumatti hidhatti nu naqanennaan ijoollee nu gadhiisaadhaniiti ijoolleen kaan immoo fincila kaasanii okkorrii qaqqa'ee jira. Amma ijoollee miidhaman baay'inaan hanga ijoollee 50 olitti kan lakkaa'amantu hidhamee jira. Saniin booda immoo amma ijoollee kan alatti bakki hanqatee ijoollee muraasa gadhiisanii jiranii amma ijoollee warra gadhiifame keessa jira kun amma nu baasaniiti gara kaaffitti deemu jira. Atama warra hidhame keessa turte? Warra hidhame keessan ture achee amma warra hidhame keessaati ammeedhe warra ala jiran keessadha nuti alatti bakki nu hanqate jechuudha. Amma ganama uffata gaddaa uffatanii kan mul'atan maal agarsiisuudhaaf? Yaaduma bakka haalli reebicha mootummaan gochaa jiru Wallagga irratti uummata Wallaggaa duguugga sanyii godhu gaddi nutti dhaga'ame haala ittiin barannu sammuu ittiin saayikoo ittiin barannuu dhabneeti haalli baay'ee nu rakkisee bakka sammuu keenya nu tuqee waan suni gadda nutti ta'ennan sanirraa kaanee ijoolleen haalli tokko tokko bakka nu mijamneedhanii ijoolleen ni bo'anii walitti wanta jedhanii haala tokko tokko qora uumaa wanni jedhanii bakka hiriira sagalee keenya ni dhageessifanna kan jedhan san dura dursanii bakka waraanni mootummaa immoo federaal poolisiin ijoollee sassaabee gara hidhaatti guuree bakka sanarraa kan ka'e immoo bakka ijoolleen hidhamtoota nu yaasaa ijoollee keenya diinaadhanii yokkora yogguu uuman amma bakka ijoollee walakka gadhiisanii kan alatti wanta jedhanii kaan ammoo ganama amma isinii gadhiisnaa jedhanii sossobanii gannu lakkisanii jiranii yoo diddan immoo kata barbaadametti isin tasgabbeessuu ni dandeenyadhanii yaada akkasiisaa fokkorrii akkasiitiin wanti jechaa turan. Amma isin egaa uffatuma gaddaa uffatanii Oromoota godina lixa Oromiyaa Wallaggaa keessatti miidhamaa jiran waraanaan dhumaa jiran Gujii keessatti Boorana keessatti haala fakkaataa deemaa jiru sana mormuun sagalee dhageessifachuudhaaf egaa uffata kana uffattanii gara okkaraatti yookaan immoo gara isin qabanii hidhuutti kageessu maaltu jira? Sababuma kana uffattanii mul'attaniifi? Sababuma uffata kana uffanneedhaaf ganamarraa ka'anii shakkiidhaan wanta jedhanii turanii ni shakkan isaan qaamni kun ni uumama otoo hin jedhaniin dura haalli kun itoo uumamiin jalqaba dursanii ijoollee funaanuu jalqaban gara mana guuruu qabanii achiin booda immoo sochii karaarra deemnee faana dhoowwatanii gara kaaffeesaa seenuu faana maal irratti ijoollee eeggachuu jalqaban ijoollee wayyaa gurraacha uffatanii baay'ee kan gurraacha uffatanii qofallee miti kan waliin deemullee ijoollee baay'ee kaan reebanii fa'aa kaan haala danda'amuun makiinatti guuranii gara manadhaa guuranii. Santu amma haalli sun immoo baay'ee nu wanti jedhee jira amma ijoollota muraasa keessaatiin amma ijoollee 50 hanga 100 kan ta'an amma gadi yaasan bakki ni hanqateedhanii amma maqaan wanni jedhanii galmeeffatanii dubbadhiisanii. Bakki ni hanqate hoggaa jettu bakka itti hidhanii? Bakka itti hidhanii hanqatennaan bakki sun dhiphoodha bakka wanti jedhee haalli rakkisaadha jedhanii ijoolleen amma fincila kaasanii wanta jedhaniinaan walakka keenya gadhiisanii kaan ammoo hambisanii jiran manuma hidhaa kana keessatti. Naannoo amma ijoollee haga ijoollee 200 naannoo mana hidhaa sanatti kan argame hidhamee kan achi guurame garuu amma haalli rakkisee wanta jedhanii ijoolleen dhiibbaa godhanii irratti bakka ijoollee baay'ee reebichi guddaa irra geessanii jiranii ijoollee fincila nuu baasaa ijoollee nuu kadhanii ka'anii achiin booda otoo sagalee hin dhageessifatin akkasiin wanti jechaa turanii bakka sagalee keenya akka hin dhageessifamu nu dhowwatan. Hayyee kun ka ta'e egaa amma saganamaa wal qabateeti amma yeroon si dubbisu kana yeroodhuma muraasa dura yuunivarsiitii Haromayaa keessatti jeequmsi ka'uun mul'ataa jira suuraan ba'aa jiran kanuma mul'isu gommaa gubata waan garaa garaatu jira sagaleen dhukaasaallee guddaan akka ture sanarra darbeellee
gaaza mimmaansu barattootatti darbachuun akka ture si dura mucayyoon dubbifne nu mirkaneessite inni kunoo sanumaa walitti hidhatamoo akkamitti kun ta'uu danda'e? Kuni amma sanirraa kan ka'e ijoolleetu nu hidhamtoonni wanteellee manadhaa keessa waan jirruudhaaf ijoollee nu gadhiisa ijoollee keenya bakka yakkisaanii akka keenyadha maal balleessinaan qabamaniif bakka gaddaa uffatanii naannoo uffata ibsachuu danda'u sagalee isaanii dhageessifachuu qabu jedhanii haala kana wanti jedhanii yogguusan ijoolleen akkora kaasanii karaa bakkeerraan dhufanii manadhaa san keessa turre achi dhukaasa irratti bananii ijoolleen achi bakka uummata alatti ba'anii uummata bakkee faana ijoollee walloonneedhanii haalli ammatti jirumoo odeeffannoon amma odeeffadhe ijoolleen kaan gidduu keessaa ari'anii baasanii ijoollee nama bakkee keessatti haala rakkataa keessa jiranii ammayyuu humni waraanaa federaal poolisiin naanna'ee ijoollota bakkeerraatti adamsee jira hixraa alatti mooraan alatti ijoollee ba'anii amma hiraarfama guddaa keessa jiranii haalli ibiddi wanti sun immoo gommaan gubachaa jiru sun immoo mooraa alatti ture ijoolleen mooraa alatti ba'anii karaa alaarraan dhufan ijoolleen yaasachaa turanii. Innaa haalli kun kanaan amma nu gara wantiitti nu deebisee waraanmatu nu gaggeessee jira gara kaaffeetti deebi'aa nuun jedhanii kaan ijoolleen hin gadhiifamnellee ni jiran hanga ijoollee 50 hanga 60 kan ta'an baay'ee. Xumura irratti sababaan hiriira bakka adda addaatti ba'amaa jiruu fi isinis immoo karaa isinii danda'aman sagalee keessan ibsachuuf yaaltan egaa dararaa ulfaataa uummati Oromoo godina lixa Oromiyaa keessa jiru kibba Oromiyaa keessa jiru Gujii dabalatee jechuudha. Isa kana mormuudhaan sagalee dhageessifachuuf walumaa gala haalli kun akka dhaabbatuu fi gara furmaata waaraatti akka dhufuuf akka barataatti akka keessan kanatti maaltu ta'uu qaba jedhu? Nuti akka barattootaatti amma yeroo kanatti baay'ee wanti guddaa keessa gallee jirra. Sammuu keenya miidhamee jira tuqamee jira. Garuu waan goonee nuti barattoonni hafi danda'ame tokko gaaffii barbaachisaa ta'e dhiibbaa barbaachisaa ta'e mootummaa irratti ni goona jenna. Mootummaan sagalee keenya dhaga'eetii akka nuti wanta inni ijoollee kana faana wanti taane barataan waliin taane gaaffii keenya akkas dararu kana jenoosaayidii kana nurraa dhaabuu qaba jenna. Dabalatammoo akka barattootaatti wal taane osoo maatiin nurraa dhumaa jiranii nuti amma baay'ee sammuu keenya saayikoodhaan miidhamnee jirra. Sababa kanarraa kan ka'e nu akka barattootaatti sagalee keenya nu dhaga'ee mootummaan hacuuccaa jiru kana jenoosaayidii gaggeessaa jiru kana ajjechaan amma ilmaan uummata Oromoo lafarraatti fixaa jiru kana akkaataa danda'ameen yoo nurraa dhaabuu qaba jennee itti kannaaf hin jalanii kaasuu barbaanne. Gaaffii keenya karaa seera qabeessa nurraa fuudhaa hin jiranii sanirra darbanii immoo reebichaaf dararamaa keessa gorsanii jiru.